Thank you. Tokkummaa galatoomi dhugaa ati nama qoosaa miti ati musliima qofaaf nama dhaabbate miti ortodoksiidhaaf illee dhaabbatteetta waaqeffataatiif illee dhaabbatteetta pirotestaantii yookaan pheenxeef illee nama dhaabbatteetta akkuma waliigalaatti Oromoo irra darbee saba biraatiif illee nama furmaata ta'uu danda'udha. Baay'ee abdii guddaatu na keessatti horamee jira. Otoo wanti kana caalu ta'ellee eenyu namni tokko akka miidiyaa kee kana jalaa hin baane eessatti illee miliqee akka hin baane abdii guddaatu jira. Baay'ee gammachuu guddaatu natti dhaga'ame jechuudha. Ofiin hin boonan bakka miidiyaa kee kana nan boona. Miidiyaan kee kun jajjabeeffamuu qaba. Haa ta'u iyyuu malee akkuma beekamu kanaan dura obbolaawwan koo ijoollee musliimaa ta'an walii wajjin walitti bu'iinsa akka ture beekamaadha. Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuqeera, quraana arrabseera, hadiisallee arrabseera, Allahillee arrabseera. Haa ta'u iyyuu malee murtii yookaan adabbii karaa seeraatiin natti dhufeen waan natti dhufe hunduma fudhadhee eeggan ofitti murteeffee booda mana hidhaatii akkan xumuree ba'een dhiifama jedhee uummata musliimaa mara biyya alaa fi biyya keessaa kan jiran musliimota addunyaa kanarra jiran hundumaa dhiifama gaafadhee dabalataanis faxaarii yookaan Allah dhiifama gaafadhee kanaan booda amantii kamii wajjin nikiikii yookaan tuttuqqaa akkan hin qabne ifatti baasee jaalalan quraanaaf qabu, jaalalan hadiisaaf qabu, jaalalan islaamotaaf musliimotaaf qabu, kiristaanotaaf qabu, wangeelaaf qabu, hundumaaf qabu ibsee kamirraallee bilisaa akkan ta'e godheera. Haa ta'u iyyuu malee birriin funaanameera, eeyyee funaanamee tureera. Haa ta'u iyyuu malee obsaan kunoo kophaasaa ta'e obsaa irratti wanti hundumtuu kan jigee jiru waan fedhesa ta'u obsaa warri kaanoo hin miliqu jela hin dhokatu waajiin faa hin miliqu gammee yookaan joonii kan jedhamu hin miliqa obsaan qoy akkamaaf godharee warri kaanoo jala miliqu inni kophaas akkamitti hojjechuu danda'are maaliif miliqu hawwii jireenyaa kan jedhamtu gaafadhee birrii funaaname odiit godhaa jennaan ganaa liqiinsirra jira ammayyuu birriisa 50,000 kan kaffaltee baate waasi ganaa kaffaltaa dhaan jette isarrattis ganaa dabalataanii ganaa ofirraa cuftaa liqii namaatu nurra jira maqaa birriiyyuu maal hojii kaaftaa eenyutu waa'ee birrii dubbadhu siin jedhe afaan kee walitti qabii naan jette tajaajiltoota warra dhufee na jala dhufee tajaajilu kunoo ibsaan jira. Ibsaadhaan maal jetti akkamitti mana miliyoon dirribaa dhattee tajaajilta harreetu harree jala taa'etti hawwii jireenya harreetu harree jala taa'etteen ibsaadhaan kuno dhaggeeffadhu isinitti hima baay'ee mooraaliin kona tuqame faarfannaallee maaliif faarfattanaan jette waan garaagaraallee maaliif dubbattette akkani waaqan kadhanne baay'ee na godhamee ture jechuudha baay'ee dhiibbaa gurguddaatu narra gahe jechuudha waajiin illee akka dhiibbaa gurguddaan narraan gahaa ture. Arrabsoonni na arrabsaa ture nyaata nutu si nyaachise biddeen nutu si nyaachise kanaan dura biddeen nyaachaa hin turre yeroo musliima keessa turen biddeen nyaachaa hin turreen haa ta'u iyyuu malee udaan nyaate wanta naan jedhamuuf an udaanis hin nyaanneen haa ta'u iyyuu malee jedhamu nutu biddeen si nyaachise jooniin ikkoo kaleessa dhufe nutu biddeen si nyaachise naan jedhe deebi'anii na tuttuqan deebi'anii madaakoo natti kaasan birriin funaaname obsaan kunoo naa dawwaleera ediit goonee sitti himneera garuu kophaa saumaa gochuu hin danda'u warri kaan hirkaa miliqaa jiru hirkaa baqachaa jiru wanti isaan miliqan kuniif immoo naaf hin galleen waan bakka kat kanaadha bakka wanti jiru jechuudha malee dugda duubatti deebi'uun barbaachisu uffata immoo kunoo naa bitaniiru uffata kanallee isaantu naa bitee surree tokko naa bitaniiru paantii tokko naa bitaniiru. Achi deebee saamunaa 3 naa bitaniiru kaalsii 2 naa bitaniiru kanaachi caamma siliipperii tokko naa bitameera dabalataan wanta jijjiirradhu waan hin qabneef immoo obboleettiin kiyya tokko kan jirtu Ameerikaa irraa maqaa ishee dha'uun barbaadu maqaa koon dhahi wanta jetteefi doolaara 200 naa laannaan uffata ispoortii 2 ittiin bitadheera mana kiraayillee isuman kaffaladhee ammallee kunoo
yookaan nan qaban jedhu yookaan hin qabun jedhu miliyoon dirribaa godaanaatti ba'uufan amma miliyoon dirribaa of ajjeesa utuu hin ta'in ansanamni sobii of ajjeesan jedhani ofiin ajjeesan ofiin soban oo namni qaa godhee lafa na buuse naa buusu godaanaa irratti ba'uufan amma bakka miliyooniin yeroo inni karaa dura ciisu argitu hundi keessanii naa galatooma waaqayyo si eebbisitu nama jaalala nama kabaja gaafachuun barbaadu. Wayyee. Waasi gaafachuun barbaade qarshiin siif walitti qabame qarshii miiliyoona tokko tuqaa 5 akka jedhudha odeeffannoon jiru. Miliyoonni tokko tuqaa 5 si qaqqabeera. Akkaawuntii irra galeera waan jedhu barreeffamni garaagaraa naa ergamaa ture. Ijoolleen kiristaanaa iddoon naa ergaa turanii. Miliyoona tokko tuqaa 5 maallaqa Itoophiyaatu walitti qabame jedhan. Odeeffannoon kun akkami? Si qaqqabeeraa maallaqni kun? Obsa miliyoonni nan gaafadhe. Obsa miliyoonni qaqqabeeraa qoy. Miliyoonni qaqqabuun gaafadhe obsa. Sagaleen kun jiru. Anaaf isa walitti kenniiti. Miliyoonni nan gaafadhe qaqqabe moo hin qaqqabne obsika qaqqabe moo hin qaqqabnedha. Eessaaf deemni tokko qabxii 5 tokkummaa kana isaa dhageessedha amma gaafin koo. Ragaa baasitii gaafadhu. Kan isin odeeffannoo fudheen gaafadhe miliyoon natti himanne odeeffannoo garee keessan keessaa namoonni icciitiin dabarsanii naa kennanidha. Abaluu jechuun barbaadu qarshiin miliyoona tokko tuqaa 5 qarshiin Itoophiyaa akka sassaabame odeeffannootu jira. Miliyoon qarshiin miliyoona tokko tuqaa 5 maallaqni Itoophiyaa wanti si qaqqabe jiraayi. Nan dubbadha shiqollaa. Aboo namichi maal taate obsa? Isa walitti dhiisi. Akka gootanii amma jechuudha baasiin sin itti hima baasii bahee wanta ittiin baase wanta bahee hundumaa sin itti himu. Koree sana fiduu dandeessaa ammati? Qoy baasiin baase amma baasiin baase dubbadhu amman baasii bahee dubbadhu. Miiloon qo'atimee tokkummaan gaafadhaan miiloon qoy. Odeeffannoo jedhamee jedhe odeeffannoo argate naa gaafatan qulqulleeffachuudhaaf ganaa isinitti deemamaa ramaaf jarjartu isin. Nutis ragaa isin. Miiloon ko ediitiin taane birriin kuni obsaan edit gona jenaan jechaa ture. In arganne jechaadhaam Alex. Kanaafuu yeroo nuu kennaan jedhe nuti isa gaafadha. Neetworkiin keenya hojjeta maanni neetworkiin keenya hojjetaan jiru moo tokko? Bilbila takka goggoguu ta'e waan isaa wallaale dubbadha. Xiqqoon tokkuta kan tokkummaa Alexo akkasaa ta'u. Ilaa akkas godhi tokkummaa. Daarektii miliyoon dirribaa gaafachuun dur. Birriin akka miidiyaadha waan ta'eef miidiyaan immoo waan barbaade gaafachuuf mirga qaba. Waa'ee nootti biiliyen miidiyaadha baqa miidiyaarra jirra. Gaafachuu qaba. Garuu ragaa dura isa kennameef osoo hin taane obsaatiin akka ragaa odeeffannoo argadhetti miliyoona tokko tuqaa 5tu sassaabame jedhame. Hammi kun sassaabameera jedhiiti obsaa gaafadhula. Obsaan hin sassaabamne jedhamiti miliyooniin immoo meeqatu si ga'ee jedhiiti akka kanatti adeema. Isa sana adeemsa sirreessuu ifan ture. Obsaan itti hafuuf wayyee. Qoy ilaa tokkummaa obsaa qoy. Tokkummaa gaafiin gaafatamuu qabu. Obsaan itti hafuuf ayyee itti hafuuf obsaan. Obsaa dhagaartamti ilaa. Miliyoona 2 jedhamuu danda'a akka odeeffannootti 3 jedhamuu danda'a 1 jedhamuu danda'a. Isa kana kan qulqulleessuu danda'u isin. Qarshii maqaa yeroo miliyoon hidhame sanaa sababa hidhamuu isaatiin wal qabatee qarshii walitti qabdaniitu. Warra qarshii sana walitti qabuu fi koree deeggarsa sanaa keessaa adda dureen sidhaa jedhame. Ati qarshii meeqa akka walitti qabame walii gallisa tokko.
Achi booda baasiin bahe yoo jiraate baasiin baafame. Qarshiin akkaawuntii irratti hafe yoo jiraate hangana tafe jechuu dandeessa yoo ta'e isa kanatu ifa nuu goote. Thank you. Okay, dabalataan ammas Alex utuu naasaanii Alex galeen kan naqaate nan deebisa. koree waan kana waliin funaane obsa al tokko koree waan kana waliin funaante waajiin nu arrabsee bahe waajiidhaan alatti nama arrabsoottaman hin feenu waan ta'eef qobaa rakkataara waan jedhu kaasee ture miliyooni yaada isaa fudhadheera. Koreesii waliin maallaqa kana funaane akka kabajaan joon nama jedhu maqaa kaasee ture namasii waliin funaane akka waamtu kabajaan si gaafannaa waajiin garuu arrabsoo irratti waan fuulleffatuu fi isa deebii jechuudha itti fufee obsa. Kuno miliyoonas jira. Moodiitarri jooniin galchaa itti fufobsa. Yeroo anama kanis gaafadhu anamma sirratti waan hundumaa masassaabame amma galee ammatti ba'ee isteetimentii baasee miiliyoon wajjinii fi warra koree sana hundumaa editiin godha yeroo naa kennedha. Sana booddee miiliyoonis kan hin gaafadhu waadaa uummata irratti kan hin galu inni miidiyaa irraa dhageessanii kunoo kan inni miiliyoon gaafadhu miiliyoon akkuma hin beekta waan ta'e waaman ture yeroo garaagaraatti ammas waamee isteetimentii fidee baasisitti baasnes galii ta'e hundumaas ifa sii goona yoo barbaadne sirra tebbeessoo kaawwadhu tokko Aleksi kaawwadhu kanaaf yeroo naa kennaas inni jedhan ammas irratti haasa'uun dura maaliif akkasuma waan dubbatamu miti kanaafuu as keessa nama kennaati risitiin lafa jira miiliyooniin gaafachaa jira yeroo naaf kennamu gabaasa qulqulluu gabaasa isiniif fidaa malee waayiditti keessa hin galinaa miiliyoon amma waan isaa waan hin dhageenyeef kanaafuu dhimma kana akkanuma siin gaafadhan kana. Akkamitti diit gootanii waan baankii irra gale hin beektan akkamitti diit gootanii diit goonee finnaa akkas goonee finnaa yaada jedhu akkamitti kaaftu waan Aleksisni yaada gaarii kaaste baay'ee gaarii kun gaafii bareeda kan irratti funaanne nuti birri achirra galu birrii adda addaatu gala kan miiliyoon immoo riisitii namni galcha hundumtuu guruuppii keessatti galcha. Birriin galundumtuu guruuppii irra jira riisitinsaa. Guruuppii irra waan jiruuf guruuppii sanarraa namni kamuu abbaan barbaade as keessa nama naa kennaati. No, onlaayinii irrattis funaanaa turtanii kabajamoo sirreeffama. No, sirreeffama. Onlaayinii ila asitti wal dhaateensaa asitti waa wal dha'uu nu bannaa jechuudha. Waliin dha'uu Onlaayinii irratti sanii ani ija kiyyaanan argee jettee osoo hin taane maallaqa funaanaa turtani. Namni waadaa galee. Obsa. Woy kasii tokko na dhaggeeffadhu. Namni waadaa galee riisitii erga dhaggeeffadhu. Yoo Alex yoo waadaa galee riisitii erga. Riisituun immoo guruuppii irra taa'a. Tokkoon riisitii hin banne waan ta'eef. Riisitiin sun lafa jira waan ta'eef ani edit godhee lafa kaa'eera. Akka mataa kootiitti akka odeetara keessoo fi alaatti taa'ee jira. Garuu dhaggeeffadhu. Ammas na hubadhate. Namni gaafa waadaa galee riisitii erga waan ta'eef riisitiin lafa waan jiruuf riisitii sana si wajjin teenyee edit goone nama kaawwadhaati miiloo wajjin naa kennaati yeroo sana immoo gabaa siniin fida kanuma siniin jedha xumuree ergama kooti. Okay, gaaffii biraa risiitiin fudhataman ta'u. Ayyee miliyoonitti fufi miliyoon sii kenne ayyee dubba qaba waan dubbachuu jettee garuu gaaffiin qaba garuu. Qoy waa tokko dubbadha jechuudha. Ishi tibbeessootti fufi miliyoonitti. Ani waan haarawaa jechuu barbaadeeti miti waanuma amma saaru kana yeroo tokko feerima godhaatuma amma akkasii walottarree akka wannooti illee oduu ta'uu baate egaa yeroo naa kennaa jedhee achiin booda gaafilee amma akka tokkummaan kaasaaru kan booda oduu jala kaafne tariitii amma akkuma miliyoon jedhe inni kophaa jira obsaanii tarii namoonni isa wajjin jiran jiru koomintii adda addaallee kabarreessaa jiraniif jiru. So isaanuma wajjin mari'atee yookaan immoo waan dubbatu qabatama boodallee gaafiin kun nu jalaan badu amma mootummaa gaafii tokkummaa gaafii amma gaafattu kana nu boodallee nu jalaan badu Alex illee gaafii amma gaafannu kanniin boodallee nu jalaan badu waan ta'eef eega tuttuqamuun isaan hafne eega yeroo naa kennaa jedhee eegamee gaafa dhiyeessu Alex akkuma amma responsibility tokkummaatummaa nu fudhattee
waan ambeeka waan kana wanti eegatu tuqamee booda nama afaan dubbannuutu nu jalaa bada waan ta'eef obsallee tole jedhee fudhateera waan ta'eef uduu akkas goone akka yaadaati jechuudha yaaduma keessa kee jira dheessuuf hin jedhe thank you. Ayye tibbeessoo yaada kee irratti waa jechuu barbaada. Obsaanii herreega yeroo sana galaa ture oodiitii isaa akka dhuunfaatti of hirkaan qabaa jedhe. Gaaffii uummanni kun asitti gaafachaa jiru akka dhuunfaatti erga of hirkaa qabaate utuu garee hin mariisisin asirratti yoo ibsa dhiibbaa irra ga'utu jira. Nama gama sanaanis haa ta'u nama dhiibbaa irraan ga'utu jira moo maal rakkoo qaba? Iftoominaaf yoo ta'e ofii isaatii herreega sana hin beeka hanga walitti qabame hin beeka erga ta'e baasii ba'u hundas hordofaa ture erga ta'eeti qarshii walitti qabame hangana baasiin ba'e immoo hangana baasii sana keessa galee zirzirii isaa yoo dubbachuu baatellee yoo asirratti dubbate dhiibbaa irra ga'utu jira yoo dhiibbaan jiraate dhiibbaan irra ga'u sun karaa kamiini kanaas utuu beekne wanta akka waan yaada kan kee waan mormuun qabu ani uduu jiraatee akkasi dhiyaatee qajeelaadha yoo tarii ammoo inni yeroo naa kennaa waan jedhaaruuf jedhan waan inni yeroo naa kennaa jedhaaruuf uduu akkasuma goonee eega jalqabame uduu kompleksii ka goone jaalaa uduu akkasuma fala dhoofne jechuun jedhee itti fufaa bakka. Yaada Alex irratti Tibbeessoo waan qabammasi maallaqni galaa ture risiitiin jira inni sana akkaawuntichara maallaqni biraas galaa ture waan jedhu kaase jechuudha. Ammas keessatti rakkoon uumamuuf deemti jechuudha. Yeroo sana gargaarsa miiliyoon qofarra waan turameef maallaqni alaa galuu kanuma miiliyoon. Obsaaka sirreessaa maallaqni yeroo sana galaa ture miiliyoonuma gale. Asiin kaabaanis qottaa kibbaanis yoo dhuftan yeroo sana kan gale risiitiin isin biran geenye miiliyoonuma gale. Gaafa isin gargaarsa eegaltan akkaawuntii sanarra maallaqa meeqatu jira qofadha kan barbaadamu. Ragaa evidensii guyyaa isaa waliin jiraachuu qaba. Baaftanii guyyaa akkasii akkaawuntii kanarra maallaqa amma kanatu jira. Eega gargaarsa miiliyoonii funaanuun eegalinitti. Sana as gidduu amma isin gargaarsa gaafa miiliyooniin walitti isin eenyu ta'utti deemtanitti maallaqichi kan miiliyoonii jechuudha. Kan irra galaa ture. Wanti isin irraa qooddattan hin jiru jechuudha. Kana hoo akkam jetta obsaa? Miiliyoonii dubbachuu barbaadaa irratti fakkaata. Na guddisime. Na guddisi. Namni waa isa miiliyoon jedhee isaa appuruuf inni godhanila. Fakkeenyaaf na guddisi. Moodiitarii guddisaa. Miiliyooniin biratti guddisaa moodiitarii. Miiliyooniin dhugaa ba'alaa kun amma meeyi sadiidha. Sirrii moo sirrii miti? Meeyi sadiidha kun? Kan nu agarsiisaa jirtu maa inni? Miiliyooniin deebisaati Aleeksiin. Miiliyooniin biratti guddisaa gaa'is. Meeyi meeqa kun Aleeks? Ifa nuu godhi waan guddisaa waan agarsiisaa jirtu kana ifa nuu godhi. Ifa nuu godhi. Guyyaa isaa qofa naa laali. Guyyaa isaa qofa naa laali. Guyyaa isaa qofa naa laali. Aleeks naa laali guyyaa isaa meeqa? Ragichi kan maali? Kan maali ragichi ifa nuu godhi? Ragichi dura naa laali. Agarsiisee ka'e gaafannaa. Mee sadiidha. Mee sadii bara meeqa? 2026. Eeshi. Amma miiliyoon waan dhugaa jedhee jechuudha laala. Dubbis yoo barbaadan koo editiidhaafuu waaman ture. Inni miiliyoon jedhe editiidhaafuu waaman ture. Mee sadii irratti jechuudha. Waan soban qabne. Kanaafuu editii waaman ture. Editiin godhamuu qaba. Kan biraa sin agarsiisa shanjaa kan hin waame sin agarsiisa. Koreen immoo biizii garaagaraa waan ta'eef hin argamu. Haqa isaadha. Malee waan tokko isin gowwoomsuudhaaf miti. Keenya ifa. Mucaan amma waan beeku waan koo yeroo dhaban jedhe malee mee sadii miti aggooti 30 kan hin waame jira. Dhugaa nuti waan tokko lama asitti waan tokko nuun godhu somni. Maaliif hin dhiyaatin warratti waamtasu maaf dhiyaachuu didan? Maaliif hin dhiyaatin? Maaf dhiyaachuu didarre? Mee sadii jechuun Amma dhaggeeffadhu tokkummaa. Juunii 7. Isa dhiisi bakka aannan dhiyeessaa dhaggeeffadhamma waa tokko naa gala. Murtoota muraa dhaggeeffadha. No gaafati waamtu sana rakkoon dhiyaachuu qabu maali? Gaafa sana. Isa akkamitti aanatu gaafata malee isinitti dhaggeeffadha. Dhaggeeffadhu isa deema murtoota muraa. Aanamma yeroo naa kennaati miiliyoon biratti. Waamtee rakkoon isin gidduutti. Rakkoon nu gidduun jiru yeroo dhaban. Yeroo dhaban. Maaliif? Yeroo dhaban. Har'a meeqa guyyichi meeqa Alex har'a? Ji'a tokkoof bultii 4. Yeroo dhaban jarri. Dhaggeeffadhaa dhuguma dubbachuuf danda'e. Keessa guyyaa tokko dhabanii obsa. Yes. Dhaggeeffadhu isa namaa qasa tanaan waan si shawwaduuf miti. Miidiyaa irra jirra waan ta'eef yeroo waan hin jedhee fadha gaheera. Kan ammaa isinitti agarsiisa. Kanaafuu yaada xumuraan dubbadha. Yeroo naa kennaati. Kan biraa agarsiisuun hin danda'aman. Guyyaa ammoo waame. Yeroo waan dhabe hin arganne kanaaf walitti qabee waan hin qophaa kee edit godhee. Fakkeenyaaf mee waa si gaafa. Utuu ati gara xumuraatti hin deebiin waa si gaafa. No, waan si gaafa.
mucaa'uun ilaa miliyoonii amala nurra adda ta'e qabaachuu qaba. Waan maallaqa kana gaafateef hoggansi keessan jechuun namni garee kana keessatti hirmaate arrabsoo fi yookaan mucaa kana mana isaan galinaa jedhamee warri garee kana irratti hirmaatan utuu maallaqa isaa kaalkuleetiin godhin herreeganii kana godhanii ofirraa hin baasin mana isaan galinaa mazmuriin dhaggeeffatinii jedhanii labsii baasaa turan utuu maallaqa isaa herreeganii ofirraa hin galchin. Mana isaa maaliif galtee namni mana isaa galu arrafamaa ture mitiire maaliif faarfattu maaliif isa bira seentu okay. Kana gochuuf isin walitti dhuftanii qoyi isin walitti dhuftanii qoyi kaa'obsika isin walitti dhuftanii utuu wanti kun hin ta'in mana isaa hin galinaa labsii isin labsitan kun sirrii miti kottaa waansaa kana herreegnee ofirraa galchine kaanee kana labsinaa maan jenne akka goreessaatti itti duuluu duratti. Ate kan dhufte dhimma maallaqaa koo wanta dhimma maallaqaa koo gaafadhu kun waan biraadha. San nuyi mataa isa kana dhimma maallaqaa qofa si deebisa kan biraa si deebisan. Kanaafuu yeroo naa kan dandeessaa. Buufan. Isa inni mana sana kana jedhu inni kun dhiisi. Maaliif mana isaa tun galchiin ofirraa ariitanii dhaaban? Inni siyaasa biraatti dhiisisa. No. Buufanii yeroo naa qabuu dandeessu kanu. Buufan. Maaliif buutare? Walii galuu qabna malee akkamitti buutare? Kana laallatu bu'uwas bakka si laallatu kun anaa miliyoonii fi uummata na laallatu. Ati dura kan kee fidi kan ajjeesuudhaaf jette laa. Isa keessa fidda. Guyyaa san kootu dhaabbatu. Najaran dubbatiin diin tokkummaa. Alex narraa qaba. Waan dubbatte. Yakkamaa machuu hin danda'u. Yaadan kan ni fidi ni fidi. Narraa qaba. Narraa qabi. Machuu hin danda'u. Miliqaa miti. Waanuma walii galaa dubbanna. No. Waan negee Seera miti. Haasa'uu hin danda'u. Waan negee waan negee dubbanna. Gaafa kiyyan gaafattan. Namni hundinuu abbaa fadhaa waan ta'u. negee dubbanna. Ati dhaggeeffadhu gaafa namni yaada kaasu Dhaggeeffadhu. Dhibbee sana gaansiif haa ta'u. Yaada kanadha. Waanni kuni maallayni kun mucaa kana hidhaabaa mucaa kana gartee isa gargaara jedhanii akka gargaarametti eenyu waajillee maxxansee ture gala mucaadhaaf akka nama akkaawuntii dabarsee tibbeessoonis ni jira. Anis naan jahundi keessan jirtani miliyooniif maallaqa meeqa kannanii kaashii kannaniif moo akkaawuntii kannaniif moo maallayni maqaa isaatiin miliyoona 100 bu'e moo qarshii shilingii keenya Itoophiyaa Yuroo meeqa bu'e akkaawuntii Itoophiyaa jira akkaawuntii harkaa qabeessaa qaba garsiisa jedha yoo arraga bu'e ciree deebi'uu deema jira keenya arra gaafattan malee akarmaan isin jedha nagalcha dirqama kan nagalcha waan Oromoodhaa bar mucaan Tokkummaa kiyya akkanaa goonu. Tokkummaa kiyya dhiifama. Obsaa galatooma. Mucaa'uun miidhamaadha gidduutti. Kanas ta'ee sanas taane miliyooniin miidhamuuf deema namni nagaa dubbatu jechuun waan inni dubbii isaa dhaabbatee miidhuuf deema namni. Miidhuu gaafa hin jedhu maallaquma isaa maqaa isaatiin ittiin funaanee ka'ee maqaa isaa waan ittiin funaane kana immoo ifa gochuu dhabuuni amma na funaaname jechuu dhabuuni sirrii miti. Isin utuu inni gara miidiyaatti hin ba'in obsa waan jalqabaattan si deebisa. Nama kana maqaa isaatiin maallaqa funaantane yaa miliyoon kunoo gaafatidhaa jirtu walitti dhumne waliin taane maallaqa amma kana waadaa nama seensisiifne namni inni kaan immoo waadaanuu guutuu didee amma kana akkaawuntii irra galchine kana nu biraa qabdaa jechuun utuu dandeessanuu maaliif isa qortanii asii waajiin hin arrabsaa maaliif mana isaa galtee jettuu garuu maallaqa isaa ifan gootanuu gaafa maal ja'a hin waamtani har'as hin beellamtanii gaafa ja'a dura ji'a tokko duras hin beellamtani wanni kun gaarii isinii taati. Nuti dhugaa dubbachuuf hojii garaagaraa hojjenna namni kamuu warri dhimma kana walitti qabame hojii garaagaraa hojjeta. Kanaaf yeroo fakkeenyaaf namoonni Ameerikaa jiru, namoonni Awurooppaa jiru, namoonni Kanaadaa jiru sa'aatii keenyatu wal arguu dhabe. Tokko kan hubachuu qabdani malee warri kun waan biraaf miti. Kun amma immoo jira waan ta'eef yeroo tokko dhugaan dhokateetu suni dubbatamuu barbaada. Dhugaan sinitti himaa jira. Tokkummaa dhugaa yoo dhugaa deemuu baafta ta'e ani kunoo waan dhugaa sinitti himeera. Warra jalqaba dura buuses dhaqee gaafadhu miliyoon immoo guyyaa 3 gidduutti si waamee Abdallaas Guutuus Gammees waamee edisiin godhaa. Odiitii mindinoo sitamantii piriinti si godhee waadaan si galaa
Kanu gama kootiin ulfaadhaa. Waadaa galeef kun ani eenyuudhaaf? Miiliyoonii. Okay. Asirratti tokkummaa kiyya dhiifama. Okay, koreen kun immoo miliyoon dubbadha ayyee dubbadhu miliyoon booda itti dabala. Dubbadhu miliyoon. Dubbatu miliyoon. Miliyoona dubbatu. Galatooma maal jechuu barbaadeetanii gargaarsa yoo ta'e koo kiristaana qofa miti kan na gargaara miliyoon adaraa kee nurratti kan waan ta'eef maqaa koon dhayini nuti si beenna jedhanii ijoollee musliimotaallee na gargaaraniiru nyaata kan naa bitee naa fidellee jira ajjala jiraachuu danda'a kan birriillee galchellee jira galatooma jechuun barbaada akkuma waliigalaatti kiristaana qofa utuu hin ta'in ijoollee musliimotaa kan ta'an keessumaa nama ta'e Shaashamannee irraa maqaa dha'uu hin danda'u birrii guddaadha kan inni naa kenne jechuudha. Achirraa galcheera kan inni naan jedhe. Haa ta'u iyyuu malee gaafa waajiin dhufee kanaan booda miliyoon dirribaa irraa harka deeffanneerra. Miliyoon dirribaa kanaan booda nuti hin gargaarru dhimma irraa hin qabnu badiin ni godhe balleessaan ni godhe hundasaa kan itti fudhatu isaadha harka keenya irraa deeffanneerra jedhe. Otoo birrii odiitiin godhin baasii fi galii ba'e otoon baasii waajiin dhufee hawwii jireenyaa fa'aa ta'anii chaa'uudhaan jedhan namni koo gaafa nama geggeessu yookaan gaafa nama tokko ofirraa deemsistu wanta bukkee jiru bukkee dhiifa manaa godha afaan arsiitti.